Wallaahi billaahi an hojii tan ta'e tan raafa malee rabbii kiyyaa wal dhabee iqaama kiyya baafachuu hin fedhu obboleessi kiyya siin Hojii akkasii lammaffaatti deebitaa? Alamu ittiin deemu ani yoom ittiin deemu lamu waan akkasii ittiin deemu. Ooy! Ooy! Jettee jettee dalagaa tiyya irratti bishaan naquu deemta ani. Obboleessa. Hijaaba ati baasi jettuun kana bar rabbii guddaatti maal itti feetee? Obboleessi kiyyas dalagaa kutee anis ka'ee deemee galiitii takka bira deemee dhufa. Ahoo hojii tanarraayis nu ari'ani wallahi dalagaa dhabne akkuma ta'an wallahi jireenya kanarra. Akkuma ittiin obboleettii sanitti amma dalagaa irraan ari'an jira. Obboleettii takka isa kutee oo maantu itti dhaga'ame anis dalagaa irraa ari'ame wallahi ah. Himi amma akkam jeetiin obboleettii takkatti itti biyya namaa tana keessa jiru jireenya kun akkana dalagaa dhabne. Uff hedduu ulfaata wallaahi iti nama biyyuma namaati. Oh my God. Hai, isa obboleessi kiyya galee? Har'a maaltu ta'ee giseen hojiirraa galee? Kophee illee tama isaa fakkaatti. Eenyu eenyu? Sama nama keessa moo daa'ima moo laadhoo jira? Seeni. Salaamu alaikum. Har'a maali yeroon galte yeroon dalagarraa si gadhiisan? Maali maaltu maal ta'e? Maali maal taate? Har'a hojii takka irraayis maari'anii Maaliif hoo? hin beekne wallaahi waan ta'es keezii hin beekne keessa quban qabu an. Maal jedhanii si ari'an? Wallaahi hin beekne an. Maqaa dhiisu inshaallah waan rabbi nuuf qoode hin dhabnuu riskiin teenya harka rabbii jirti inshaallah. Inshaallah hooma rabbi jee malee hin taatu silaa. Hoteela Oromoo tokko jira jedhanii inshaallah sani mee dhaqee gaafadha ati yaadinii inshaallah waan rabbi nuuf kenne hin dhabnu waan rabbi nuuf dabarse hin dhabnu jedha. Ati maan barbaaddaa miti an obboleessa kee kasirra guddaati maan gootaa miti anumaa barbaada malee dalagaa wanti gootaa miti dhiisi firraati. Dhiisi yaa obboleessa kiyya anis mee hoteela san dhaqee yoo meeshaa wayiillee dhiqee akkasitti nurraa yoo haga takka anis waa argadhe nurraa jijjiirama inshaallah. Hagati argattuufu hoteela san deemee dhaqee hojjechuu qaba yoo meeshaa wayiillee dhiqee. Sii yaadu kana taa'ee laaluu baraan nan danda'u. Hayee eega jette uffuu obboleetti yoo hangan dalagaa harkadhuu bakka inshaallah. Hayyee bakka ammuman deemee laalee dhufaa mee. Hayee inshaallah rabbi isaa milkeessu mee. Eshi hayyee. Hayyee mee Uuy obboleettii illee wallahi narraa ciqqamte hedduu takka yaadduuti. Yaa Rabbi. Inshaallah silaa aduun guyyaa takka wanumarraa bariiti inshaallah. Yaa Rabbi. Warri tola kun ammaan tan gisee isin amma akkana dheete isii shararratti deemte akka islaamatti amma yaa ni jaanni bakka hoteela kanatti. Mee hundaafuu yaa Rabbi milkeessi mee inshaallah yaa Rabbi. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi milkeessi obboleettii tanaaf yaa Rabbi nu milkeessi. Ayyaa obboleessi kiyya ammumaan deemee ilaalee dhufame inshaallah. Du'aa hin godhi yaadini ayyaa. Akkanatti naftu inshaallah. Ayyaa Rabbi si haa milkeessu mee. Ayyaa. Abshir yaa kan biyyarraa baate qeeteetirraas fagaatte. Bakka adeeme nagaan nagaatti. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Yaa Rabbi obboleettii tana milkeessi mee yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi ijoollee sana amma anuma naqan. Jiruun qadaraan quraanaa tokko harkaana imaana galmee dur rabbiin galmeesse saniitu deema si faana Tattaaffii sababaaf goona rakkoo rabbiitu wal'aana. Hin dhiphaattu hin rakkaattu mu'minni jireenya boona. Harkannu hamdii deebifna yoo dhabne sabriidha goona. Manni kun kan nyaata Oromoo tokko fakkaata. Mee itti ol goreen ilaala. Isuma ta'u. Jiruu qara'ana. Baga nagaan dhuftan maal isinii fide? Baga nagaan nu eegdanii innillee asuma waliin dhufne. Aboo Abdalla namni kun hangareefu as dura dhaabbatee jira maali namni nama dubbisu hin jiru. Ayyee maal jettan? Ayyee maal fete obboleetti? Dalagaan barbaada. Dalagaa? Eh, Dalagaa nuti hin qabnu ammallee nama akkanaati hin barbaachisu. Dalagaa akkanaa ta mana kanaa jechuudha. Warra niqaaba maal maal osoo hin taane nama laal biyya kanatti osoo hin taane akka addunyaatittuu dubartii niqaabaa maal maal osoo hin taane nama nama dubartii fuula qullaa deemtu akkasittiin hojii seensifna nuti. Jettee jettee dalagaa tiyya irratti bishaan naquu deemta ani laal sii fi warra akkana si fakkaatullee hin fedhuu argaa keessanuu hin fedhu. Narraa deemi an dalagaa tiyya na jalaan balleessini. Kanaafuu an dalagachuu fedha. Akka maamilli kiyya narraa badu yoo feete malee narraa deemi hin barbaadu. Please nagaan jiraachuu fedhaan isinirraa fagaadhe. Wallaahi billaahi an hojii tan ta'e tan raafa malee rabbi kiyya wallabee iqaama kiyya baafachuu hin fedhu. Bakka feete seeni nan galchu yoo feete dantaa keetti deem narraa amma deem dalagaa kiyya narraa hin cufini. Obboleessa. Hijaaba ati baasi jettuun kana bar rabbii guddaatti maal itti feetee? Maal jette ani waan akkanaa gochuu hin danda'u abbaa. Ani bakka kana lafa'eeti takka ifaajee itti argadhe akkanumaan namuu arge fuula hidhatee gizee natti dhufe hin danda'u gaa. Maamila keenya narraa ari'uuf waan ta'eef. Bar rabbiin akka salaata dirqama sirra godhetti isirratti hijaaba dirqama godhe. Dubartiin hijaaba uffattee deemtu, tasattarattee deemtu, akka rabbiin isin jeetta uffattee deemtu dalagattee jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Inumaatu isiin as seenuun yoo hoteela kee kana si bareechite malee waan biraa sitti hin fiddu jeetii yaada akka kiyyetti. Obbali! Dalagaa alaas barbaadaa lakkoofsa kee yookaan obboleessa keetii yoo qabaatte naaf kenni. An lakkoofsa hin qabu. Obboleessi kiyyaa si kenna. Hayyee obboleessa keetii meeqa? Duwwaa 7 Duwwaa 7. 52. Ayyee dalagaa laalleeti yoo dalagaa argamte si dawwalla si beeksisna ayyee galatoomi. Akkanatti naftu abshir abdiin kutin. Inshaallah rabbi si haa gargaaru jabaadhu sin jedha. Ayyee galatoom Allah khairan si jedha. Ayyee si dawwalla hundaafuu. Ayyee. Anilleen numaan barbaada na toluu jiru duniyaati garuu ulfinaaf kabajaa hin jijjiiru maallaqaatti garaa koo qullaa bulcheetiin bulfadhaa kabajaa tooti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhuftee jirtaa? Ee dhufee jira. Akka nagaan dhufte maal siin jaanoo? Dalagaa hin arganne. Isaan nama fuula qullaa deemu fedhan nama iqaama uffatu hin fedhani. Heerummaaf inshaallah namooti nu iqaama baasee dalagaa sana hojjechuu irraa dalagummaan sun nutti haftu. Sabira rabbi nuuf haa hiru inshaallah. Heerumaaf hin beeku. Rabbii kiyyaa wal dhaburraa dalagaa sun natti hafuu wayya. Ayyee rabbumaa jira inshaallah. Wanni godhan silaa waan jirtu ta'uma rabbiitti caala. Inshaallah. Khayi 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 khayini khana ya shifeera dhaabi makiina abbaan dukkaanaa cufi dukkaana dhaabi hojii rabbiitu sii guuta sa'aa namaa sa'aa salaataa. Ayyee azaananii jiranii anis deemeetiin masgida dhaqee salaadhee du'aa godhanna inshaallah taate. Iyyaan qabaa yaa rabbii koo iyyata rakkoo tiyyaati murtiin tanteen himi hooyti kaffitanya firdi beeti. Allah sa'aatiin illee dadhabe sa'aan kun fedhe inni rafee yoon ganamaan ka'aa jira. Wallahi billahi an hojii tan ta'e tan raafa malee rabbi kiyya wallabee iqaama kiyya baafachuu hin fedhu obboleessi kiyya sun jettu. Ayo bakka feete seeni naan galchu yoo feete. Nama rifachiisa sana. Boo. Ni dhageessaami boo. Boo. Sii miti kanarraan tanan talaaree jirra. Namni ijaaba yoo uffateen dalagatu jechuudha. Maal aree? Maal aree? Namni dirqama yoo rabbi sodaate ati rabbi sodaatin jettaani. Maal aree? Yoo isiin ajaja rabbii goote laa jettaani boo. Jenne Maal dalagaa oolte har'a ni yaadatta waan daleeti. maal jedheen? Siitu dagate malee rabbiin hin daganne hojii tee. Maal jedheen? An muslima muslima muslimaan Muslimummaan tee dubartii ijaaba qabdu ijaaba irraa yaasuudha. yoom baase yoom baase. Hojii akkasii lammaffaatti deebita. Alamuu ittiin deebi'u ani yoom ittiin deebi'u lamuu waan akkasii ittiin deebi'u. Kanaafuu marfee takka argatuu qabdaati. Ittiin deebi'u ittiin deebi'u. Allahu Allahu Yaa booda sababa intala sanii na cinqaa bulanii halkan guutuu albee fi waa meeqan na shaakalaa bulanii. Awoo bilbila intala sanii eessumatti hin argadha. Awoo sa ummanni achi taa'u sun na yaamaa jiranii maal barbaada mee dhaqeetin gaafadha. Haye boo ati ka kalee sanii miti? Aboo mee rabbii jedhii lakkooysa mucayoo kalee yeroo ati yaamtu wayii ijaan waan si arge na fakkaata aboo hadaraa sitti haa ta'u mee naa kenni lakkooysa isii. Lakkoofsni haareen nuuf kayyute yoo yaa dhiyoo. Yaa Rabbi ka khayri godhe mee. Mana maan dawwale. Hello. Salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Nagaa. Fayya. Kalee mucayoon obboleettiin tattee takka bakka dalagaa tiyya takka dhufteeti. Adaraa sitti haa ta'u itti naa himi ammoo tana haa dhuftu ammoo tana sanuu bakka dalagaatti jira ammoo tana haa dhuftu. Maqaan keessan eenyu? Maqaan kiyya Abdallaa naan jedhan. Ayyee taate. Ayyee isin agarra. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير Salaata tattee? Bakka kaleessan si yaamaniiti dawwalee yaaminaan jee obboleesseeti Hayyee akka deemte. bakka dalagaa samma. Yaa. Hayyee ishee alhamdulillah hayyee hin dhaqa hayyee. Kuma kuftuus kuma ka'ii garsiisi maal ja'anii ilma namaatti dhiisi tattaafadhu waan yaadde mirkaneessi waan dadhabdees rabbii keetii Assalaamu alaikum. gargaar. Waalaikum salaam warahmatullahi. Dhuftee obboleetti. Dhuftee obbolee baga nagaan dhufte taa'i taa'i mee taa'i. Dhiifama taa'i. Allah. Eechi akkami? Nagaa. Nagaa. Wallahi dhiifama takalee sanii fi dhiifama guddaa sin jedha. Hayyee. Anillee wallaaluma kiyyatu na godhe malee beekumsaa miti osoo beeke sila nama akka keetii kan ofitti qabanii nama jajjabeessanii. Kanaaf dhiifama sababa keetiin eda halkan guutuu osoo hin rafin natti bariitee albee fi jinnii fi waa meeqan na rakkisaa bule. Kanaafuu amma laal manni kun keetii dalagaan tunillee teetee sa'aatii feete eegaluu dandeessaa yeroo feete eegaluu dandeessaa obboleessa keetillee waliin haasofnee jirra sa'a feete eegalii siin jira inshaallah. Hayyee galatoom. Hayyee baqa boruun dhufee eegala inshaallah yoo rabbi jedhe. Omaa rakkoon qabu inshaallah sa'aatii ma feete eegali inshaallah boru dhufii fi eegali ganamaan kottu hayyee. Hayyee hayyee galatooma hayyee. Galatoomne. لك الحمد والشكر قالت ربي كينيا اتق الله حيثما كنت دامس نبي كينيا amantii islaamaa jechuun bara amantii jireenyaa kan tolchee daddagalchee qajeelchu haala keenya rabbii wajjiniin nagaa ta'uudha keessi keenya nu takkas taanaan nasriin ni ta'uu fageenya Namaaf haa taanu fakkeenya eegganne hamrii diinii nu agarsiis nasrii diinii.